Maatiiwwan boqonnaa torba lakkoofsa torbaa hamma 12tti kan jiru dubbiseen kutaa kana giddu galeessa godhadheen sagalee Waaqayyoo dubbadha. Akkeedha. Yesuus itti fufee kadhadhaa isiniif hin kennama, barbaada hin argattu, balbala kutaa isiniif hin banama, kan kadhatu hundinuu hin fudhata, kan barbaadus hin argata, balbala kan rukutuufis hin banama. Isin keessa nama attamiitu Elmisaa buddeena yoo isa kadhate dhadhaa kennaa bire, yookiin sirnisaa qurxummii yoo isa kadhate bofa kennaa bire. Dhagaasin hamoota taatanii utuu jirtanii ijoollee keessaniif kennaa gaarii kennuu erga beektanii abbaan keessan inni waaqa keessaa immoo ammam isin caalaa warra isa kadhataniif waan gaarii kennaa jedha. Ameen. Kadhadhaa barbaada rukutaa jedha. Waan sadiidha asirratti kan dubbatu waa'ee kadhataa kana xiqqoo dubbachuun dura mata dureen koo kadhadhu binoolta waan durattan dubbadha. Binoolta kadhadhu. Kutaa kana keessatti Gooftaa Yesuustuu dubbata. Jechi kun jecha Gooftaa Yesuusii kadhadhaa isinii kennamaa jedha. Waa'ee kadhataa kana kennoo yoo kaafne Maatiiwwan boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaastanii yoo dubbifattan Gooftaa Yesuus guyyaa 40 halkan 40 soomee kadhateedha. Sana booddee seexanaan qoramuudhaaf gara lafa onaatti ba'ee achi booddee seexanni dhufteetu tokko kaastanii argachuu dandeessu yeroo qofa dubbisu daabboo kana dhagaa kana daabboo godhi nyaadhuutti hin jette. Maal ta'e waan jiru fedha beela'ee kutaa kana keessa maaliif beela'ee buddeen waan dhabee beela'ee tuun ta'in kadhata guyyaa 40 soomaa sagarara waan ture beela'e eewutu Gooftaa Yesuus. Eega kadhataa ba'ee garuu hin qorame. Maaliif qorame naadhamee waan ittiin beela'e sanaan qorame. Hafuuratti qorame miti, foonitti qorame, ayyaanatti qorame miti, amantiitti qorame miti. Kan inni irraa ofitti kan fooniiti waan ta'e buddeen waan ta'e hin beela'ee sanaan qorumsaan seexanni itti dhufteetu dhaganaa buddeen kuniitii nyaadhuutti Gooftaan jiru kattere namni buddeena duwwaan hin jiraatu dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'uun malee. Kan nama dhibu maal ta'e kanarraa gadi maal ta'e gadi of darbadhu saamaan ta'u ergamoota isaa maatiidha shiira madaannaan lakkeennan Waaqayyo Gooftaan akka malee eeggatii kan jedhu caafamee jira. Maal dubbataa inni sun waa'ee qoonqoo dubbata, Yesuus immoo waa'ee caafataa dubbata. Inni waa'ee buddeeni dubbannaan waa'ee isa caafamee itti. Inni waa'ee ulfinaa waa'ee xinnaa dubbannaan waa'ee isa caafamee itti. Seexanni caafatan barbaadu, aasaa barbaadu, hoduu barbaadu, waaqabaa barbaadu waan ta'eef dhandhamnaan isumaa sadaffaa irra ta'e kufiinaaf sagalii qabeenya biyya lafa hunda sii kennaan sileeyyuu jedhu sileeyyuu si gargaara. Waaqayyo si gargaara dhagaan buddeen sii ta'an Waaqayyo isa walitti ta'uudhi. Kofii gaararraa gadi darbatu Waaqayyo isa walitti ta'an jabina Waaqayyootti fudhachuudhi amma mul'atu jabaadhaatti dhufe kufaatii keessa dhuma. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Kufii naa sagadinaa Waaqayyo tokkichaaf kufii sagadi kan jedhu maal ta'e? Namoota seexanni sokkite ergamoonni Waaqayyo walii baatanii jedha ergamanii jedhe. Amma Gooftaa Yesuus maaliif kadhate? Gooftaan maaliif kadhate? Maal soomee maal beela'e? Cubbamaadha Yesuus fakkeenya nuu ta'uuf kadhate. Ameen. Galanni isaa basu. Ameen. Mi'aamni jedhame. Ameen. Soomee maal ta'edha? Kadhate. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 14 yoo dubbifatan lakkoofsa 23 kaaftanii bartootaan gara Qifirnaahoomitti ce'aa gara gaaraatti kadhachuu ol ba'e. Maa ta'u kadhachuu eewu Yesuus kam isa Waaqa. Egaa gaafa qorumsatti galuuf jedhe yookaan immoo dabarfamee kennamuun isaa gaafa ga'u hamma dabqa dhiigaa coccobsuutti kadhachaa maal jedha bule kadhatee tutta deeme malee itti adeemee kadhatee yoo bira kee ta'e oboonni binaa maal ta'u
narraa garuu akkatama ta'e akka jaalala kee haa ta'u. Jaalalli Waaqayyoo immoo Yesuus Kiristoos fannifamee du'ee du'aa ka'uu isaa booddee araarri ilmaan namaaf ta'uu waan qabuuf ergamni ergame du'aaf waan ta'eef qalbii jijjiirrannaa Yesuusin hambisuu hin danda'u. Garuu maal ta'u fedhe Yesuus nan oolalee qalbii jijjiirrate miti. Yesuus waan oolchee qalbii jijjiirrate miti. Fakkeenya nuu ta'u fedhe. Innoo Waaqa ta'ee ergamee dhufe. Innoo Waaqa. Innoo Waaqa. Ismatu immoo addeebi'ee kee kadhadhaa isinii kennama. Barbaadaa hin argattu. Balbala rukutaa isiniif banama. Isin keessaa eenyutu ilmisa? Yoo daabboo kadhate dhagaa kennaaf. Yoo qurxummii jedhate immoo torbaan qabaa kennaaf. Isin iyyuu hamoota taatanii ijoollee keessa waan gaarii kennu eega beektanii abbaan keessaniin waaqarra ammam caalchise waan gaarii isinii kenna. Garuu maal ta'a? Kadhadhaa. Kadhannaan abboommiidha malee fedhii miti. Tasolongee sababa boqonnaa 5:11. Kadhata keessa ittuma fufaa malee hin dhiisinaa. Yoomiyyuu irratus, guutus, argatus, dhabamus, mijatus, mija'uu baatus kadhata keessa maal ta'a? Itti fufa. Amma yoomiin amma Kiristoos deebi'ee dhufutti yookaan immoo amma gaafa gara isaa dhaqnutti kiristaanni tajaajilaan jechaan jira. Lallabaan jechaan jiru, luba jechaan jiru, baasara jechaan jiru, jaarsolii jechaan jiru. Kiristaanni ani kiristaana jedhu yeroo hundumaa kadhata qabaachuu qaba. Maqaan isaa haa eebbifamu. Gaafa jaalattu ol ba'uudha. Maatota boqonnaa 10 irratti gara Qifirnaahoomitti ce'aa eegu harkaba isaa yaabsee deeme. Maal ta'uudha? Kadhachuudha. Eessatti jaalattu ol ba'ee kadhachuudha. Yesuusin kadhata eeggate. Walluun Yesuusin kadhata naaf jenne waan ani ati wala dadhaboon ani ati wal cubbamoon kadhachuun fedhii utuu hin taane maaloon abboommiidha jireenya argachuuf kadhachuu qabu. Maqaan Yesuus haa eebbifamu. Raajii Daani'el boqonnaa 6 lakkoofsa 10 yoo dubbiftan lakkoofsa 3 kaaftanii dubbii tokko ka'e. Daani'el afur hundumaa irra caalu qaba. Addumaan warra mataa isaanii warra kutaa mootummaa bulchan hundumaa caalee argameedha sagalee Waaqayyo. Kanarraan kan ka'e mootichi guutummaa mootummaa isaa irratti dhaabuu yaade. Lakkoofsa 4 irratti immoo karaa ittiin Daani'el irratti kaan barbaadan jedhe. Maaliif saba mootiin iddoo ol kaara sanaan barbaade Daani'elin rukutuun jedhaniitu ajandaa irratti funaanuu jalqaban. Yeroo dhufan garuu kan nama dhibu Daani'el wanti inni balleesse lakkoofsa 4 kaasaa dubbisaa wanti inni irraa kan tokko iyyuu hin argamne. Kanaaf jedha lakkoofsa 6 irratti mormanii karaa amantii isaatti dhiyootti dhaqne malee karaa biraa hundaa irratti argannu qabnu. Gaafa hordofan Daani'el jedha guyyaatti isa sadii kan nama guyyaa galgala gara ba'a biiftuutti galagaleetu jilbeenfatee Waaqayyoon hin kadhata hin galateeffatas jedha. Pozishinii guddaadha. Garuu ganamas kadhata qaba, guyyaas kadhata qaba, galgalas kadhata qaba. Innaa akka jedhan halkanii mootiidhaan jedhan ituu inni kadhatu agarre akka seera meeduudhiif Faarisitti immoo namni Waaqa tolfamaa kanaan ala waan ofii isaatiin sagadee boolla leencotaa habuu kan jedhu seera baafteetta maa ittaadhaan mootiidha. Akkasuma ta'e mootiin chaappaa turkutee laatee Daani'elitti fidanii gaafa waraqata fidanii jilbeenfachaa waraqata maal akeekkachiisa miti har'aa jalqabdee ati seera mootii cabsiteetta waan ta'eef boolla buufamte. Kanaaf yaadda akka boolla leencaa wajjirraa dubbifatee jilbeenfatee galateeffate. Isa durii afuritti hin deebifne isa sadii kadhatu lamatti hin deebifne fuuliidha kan Daani'el. Kadhadhuun oolta. Kadhadhuun oolta. Aneechaa kudhajaa nama dubbiftaanii Waaqayyo keenya itti buftee amanattee siyaa oolchu jedhe mootiin. Boolla leencaa irra dhaabaniitu egaa ditteetta seera keenya qabsiteetta Waaqa qonna oolchetteetta egaa meja ga'eessu wayiti itti ga'eessudha. Mee siyaa oolchu Daani'elin fuudhaniitu boolla leencaa keessa buusane. Dhagaatti godhatee dhagicharra immoo mallattoo mootii kaan mallattoo mootii jechuun namni tokko iyyuu dhagicha kaasuu hin danda'u.
Kura saddeet irratti mootii irraa hirribi badee jeeqamaa bulee nagaa dhabe. Kura sagal irratti garaa uwwaalame. Digdamii tokko irratti dhaqa yaa Daani'el hojjetaa waan gosa jiraata. Waaqayyo keessa wajjuu dandeenyaan ergamaa isaa ergee afaallee isaa dhufe anis nagaatti buleera. Eessa bula? Eessa bula? Eessa bula? Asamitti bula? Lafa waaqayyo jiru koo dhagaa mamoolaa batanii barfala. Haleluuyaa. Mee ameen jedhaa maali? Mee caachiin bulee nagaa. Inni sun immoo mana seekiriitii qabu nama mana eegumsa qabu keessa ciisee bobbukoo lama jeeqama unkurama lafa waaqayyo jiru abidda keessatu bishaan siisa. Mee ameen jedhaa gaa. Akkamitti bulee? Nagaa tambule. Nagaa tambuluuf darbatame miti. Buluun jedhamu sammuu namaa keessa jiru sayyuu. Ha buluu mitiiti maayikiroo sekendii akka jiraatu ina yemamne waa hin daale. Maayikiroo sekendii miti innoo itti bufeeyyuu nagaa. Eenyu wajjin? Ergamoota waaqaa wajjin. Isaan leenca beeku waaqayyo immoo sammuu leencaa sammuu namaatti geddiree. Uumaadha waan ta'eef sammuu leenca sana akka namaatti akka yaadu godhe. Mee ameen jedhame? Maarree sammuu namaa keessa koo sammuu sangaa kaa'eera miti. Naabukaadinaazooriin koo sammuu namaa keessaa fuudhee sammuu sangaa keessa kaa'etu marga dheedhee waggaa 7 daggalatti galchee maal gochii marga nyaatti namichi koo sammuu namaa marga nyaate miti min jijjiirreefi. Sooftiweeriin isaa waaqa harka jira waan barbaadetti jijjiiruu danda'a sammuu keessa. Dhimma ciisii xumuree dinagdeetti mochi jalqaba. Warra kan toloota warra kan qajeelota eega dhimma isaanii xumuree booda immoo buufeetti kaasa. Eega haala mijeessee booda immoo jallootatti kaasa. Ani kufi darbatame naan hin kadhate. Sabni ittiin abaaramaa ta'e yakkamaa ta'e maal godhete? Maal ta'edha? Waaqayyo waan kadhatee malee waan biraa miti. Akkee egaa ajaja bahe. Daani'eliin akka baasanidha ajaja baase. Warri Daani'eliin ammeessan ijoolleen isaanii hojjettoon isaanii haati abbaan firri durbii isaa tokko namtuu na bibbidaa boolla kanatti naqaa'e. Hamma immoo gaafatti naqaan immoo leenca ta'e leenci. Leenci leenca ta'e. Kunaanuu jalqabe. Daani'el bulee ba'e isaan lixanii jettaban. Obsaan isaa maayii? Ooluuf kadhadha. Waaqayyoon tajaajiluuf jennee waaqayyoon waaqeffachuuf jennee yoo fuula waaqayyootti gadi hin jennu ta'e yoo waaqayyo irraa gurri keenya waan dhaga'u ta'e yoo jireenya keenya waaqayyootti laadhannu ta'e yoo mana keenya waaqayyootti laadhannu ta'e akkamitti lola jalaa dandeenya? Akkamitti qormaata jalaa dandeenya? Akkamitti milkaa'uu dandeenya? Akkamitti manni keenya nagaa argachuu danda'a? Akkamitti hojiin keenya guddachuu danda'a? Yaa mana waaqni jilbeeffatee kadhachuu jalqabu manni isaa keessa goolu gaa'ila keessa goolu dhala keessa goolu abjuu keessa goolu mul'ata keessa goolu tu dhaama. Dhaama jilbeeffatu. Dhaabbeseera. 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 Isa kadhata keenya ajjeeseera. Mana keerra ajjeeseera. Hafuura keerra ajjeeseera. Ilma keerra ajjeeseera. Mul'ata keerra ajjeeseera. Namoota baay'ee hojjetu hundi kadhataan deemu. Inni yeroo kadhatan inni mana namatti dhufu. Inni mana uffisi. Inni sa'aatii kana inni isaa jechuudha kana booda hin cabu. Gadiyyaa nama faaya. Nama laajala. Kadhata isaa kana inni hojii waliin qixxeessina. Firooma isaa kana inni hojii waliin qixxeessina. Waaqayyummaa isaa kana hojii waliin qixxeessina. Ati jedhame. Dabalaa jedha. Dabalaa jedha. Karimaatu beeka. Yoo jilbeenfatte karaa kee dhaloonni manna abbaa kee maal akka ta'u beekanii beeka. Kari yoo jilbeenfatte karaa kee abaarsi beeka akka ta'u beekata. Diinni kanaaf dhibaa'ummaa sitti nage. Diinni kanaaf siruu nuffii sitti nage. Diinni kanaaf iddoo haasaa sitti uffisiise. Aman irratti ka'e waaqayyo si moosisa. Irratti ka'e waaqayyo si
injifachiisa. Galaana rootaa sitti kennaa Waaqayyo. Warra jilbee matanitti Waaqayyo kennaa kennuu qaba. Eebbatti kennuu qaba. Baay'atatti kennuu qaba. Jaalatti kennuu qaba.